Akkam akkam jirtan daawwattoota keenyaarraas viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Akkuma beekamutti Abiyyis nagahee buusu dhiisee, uummataaf deebi'ee araara buusu dhiisee, shirri shirri isaatti qaxxalee jira, itti deemu jira. Addi Bilisummaa Oromootis waa baa'uunis waraana biyyattii booji'uu itti fufanii jiran akkuma agartan kana. Ilmaan Oromootis kanaa kana jidduu rakkoo nagayaatii fi rakkoo beelaatii fi rakkoo nyaataatii fi rakkoo hedduun saaxilamuu jiran, namni keenya hedduu rakkachuu jira. Namtichi Abiy Jaaniin kun waan kana hundaa'u dantaarraa hin qabu, haajaarraa hin qabu, siyaasaa biyyattii balleessee biyyattii teenya guddoon sun akka biyya sirna hin qabne godhee jira. Biyya bakka namni tokko qofa deemuun beekaan hundinuu isa, waa hunda ka beeku isa, waa hundaa'u waan feteenuu isa, bakka hunda ka jirus kaameeraa dura namichi yuutuubarra ta'e biyya bulchuu jira, adda wallallee jira. Mee namni maal mee gaaffii, namichi kun, warri isin mootummaa deeggartan kun, mee naaf himaa, mee namichi kun yuutuubarra dalaguu jira moo biyya bulchuu jira? Bakka hunda hawwataa jira. Torbaan torbaanitti waa'ee biyyaa dhiisanii waa'ee Abiyyi haasa'uu eegale namni. Inni nu waa'ee biyyaa dhiiseeti waa'ee Abiyyi haasa'u. Anaa kana jaarree, anaa kana akkas godhee, anaa kana akkas godhee. Anaa akka ijoollee xiqqoo nu taphachuuf fedha nuti hin shawwatamnuuf. Yoo dandeessan qalbii horadhaa, gaaffii gaafadhaa: rakkoo uummata keenyarra rakkoo kana wanni fidu maali? Miskiinummaan dinagdeen akkana kufuunsii maalii jaatii gaafadhaa. Gizee gaafattan if gaafadhaa fi waraana waraana waan ta'eef waraanni kun dhaabamuu qaba, araarri bu'uu qaba, walta'iinsi dhufuu qaba. Gaafa suni biyyi teenya akka biyyatti deemuu dandeessi. Kana jaalattuu jibbituu fudhachuu qabda. Hanga zeegaa biyya suni taatetti, hanga lammii biyya suni taatetti. Itoophiyaa keessatti hanga wal waraansi jiru, feetu araaraa ta'e, feetu hariifa ta'e, feetu gowwaa ta'e, feetu biltsiqinnaa ta'e, feetu Jawaar deeggarii, hangi wal waraansi jirutti Itoophiyaan kufaatuma deemti malee, miskiinummaan uummata keenyatti ittuma dhufaa deema malee, karaa hundaanuu hanga wal waraansi sun dhumuu dhaabbattu, walta'iinsi dhufuu, poolitikaan biyya sunii, siistamni biyya sunii hanga tolu, Abiyyi achi dhaqee kaameeraa ka'eef, achi dhaqee viidiyoo godheef, achi dhaqee tarataratii nu himeef, sheekoo sheekoo nu himeef, wanni jijjiiramu habbaan takka hin jiru. Maaliif guyya guyyatti waa baa'uun faannoon waraana biyyattii guddaa makalaakiyaa booji'uu jiran? Hay barra waraanni abaa'oo dur ni yaadattanii ibsaa, obboleen kiyya, yoo yaadatan daabboo bitaaf achitti waraana binna, shuguxii binna, qawwee bituu qabna jaanii bar maallaqa erguu turanii bar. Amma sun kasaa beetti bar, waraana booji'ee meeshaalee waraanaa gurguddoo irraa fudhachuu jira bar. Addi Bilisummaa Oromoo bar makiinaan socho'aa bar Oromiyaa keessatti har'a. Hay mootummaa takkaa jira jechuun fakkaata. Mootummaa hedduu jira Itoophiyaa keessa amma. Mootummaa federaalaa Abiy Ahmed, Tigraay, Amaaraa Kililii, Faannoo. Hay mootummaa meeqaa jira? Booda kanumaatu ganda ganda hunda keessa seenan. Nagaya amma hamma qabdan kana dhabdan. Hayyuu keessan dhaggeeffadhaa. Serious ta'a, gaafii gaafachuu eegalaa, wal mari'adhaa. Hariifa waan feete ta'e, feetu sheeka ta'e, feetu hariifa ta'e, feetu waan feete ta'e, biitti ta'e yoo nagaa hin qabaanne, yoo akkana waraansiitti dhufee har'a fagoo jiru, boru mana hanga mana keetti dhufa. Ati baqata biyya sunirraa. Warri ala jirtunis rakkoon tun usuma deemtuu mana keessa seenti. Namtichi biyya diigee jira, saniifuu ka diigee maqaa Oromootiin. Uummanni biraa dur maal nu jiru ture? Mee Jawaar haasawaa kana dhaggeeffadhaati as deebi'ame. Humna jijjiirama fiduu akka dandeenyu agarsiifne. Har'a Oromoon tokko ta'ee qabsaa'uu hin danda'u namni jedhu hin jiru. Har'a maali ololli irratti godhamu? Oromoon biyya bulchuu hin dandeenye. Oromoon biyya wal ficcisiise. Oromoon biyya diige. Oromoon sirna hannaa jaareedha. So akkamitti jijjiirra kana? Hattoota Abiyyiif wajjin jiran kana aangoo irraa kaasuudhaan, sirna biyyattiitti nagaa uumuudhaan, caasaa bulchiinsaa meritocracy dandeettii irratti hundaa'e, gahumsa kan qabu hojjannee maqaa Abiy nu xureessa kana haaromsuu qabna jechuudha. Maqaa Abiy nu xureesse, maqaa nu ajjeese, bar mataa nu awwaale. Ani kan na aarsu ajjeechaa namni keenya ajjeesee fi kana caalaa maqaa nu ajjeese. Har'a osoo inni isaan propose godhaa jiran, namoonni keenya tokkollee fayyaaleeyyiin waanuma Maraattonni Amaara keessaa bayan tokko tokko jiran irraa ka'ee waan isaan geessan tokko jira. Kuni waan Oromoo waan isaan haasayan qofaaf oo wama fedhee haa ta'u isa wajjin haa hiriirru. No, kana caalaa akka salphannu, kana caalaa akka kufnu, kana caalaa akka facaanu, kana caalaa ummatoota biyyattii fi naannoo saniitiin akka tuffatamnuu fi diina akka horannu yoo ka barbaadame taate isa wajjin hiriiruu danda'a namni san barbaade. Ani garuu akka Jawaar Mahaammaditti wanneen Oromoo dhaamuuf yeroo ammatti maddi salphina, maddi kufaatii, maddi caba Oromoo guddaan Abiy Ahmad waan ta'eef Abiy Ahmad ofirraa kaafne san booda warra biraa wajjin ka tolaan walii galuu barbaade tolaan waliin mari'anne kaan immoo kan san bira dabree deemu immoo boortaadhaan hiree. Daawwattoota keenya, akkuma dhageessan Jawaar Mohaammed namtichi kun Abiy Jaaniin kun maqaadhaan nu xureesse. Maqaa keenya akka Oromoo nu xureesse. Maqaa keenyaanii balaan rakkoon dilli kun hundi dhufu jirti nurratti. Biyya sun irrattis ga'u jirti. Aangoo sun gubbaa ka fuudhee namicha kana kaa'ee uummata Oromooti. Qabsaa'ee qabsoo sun mo'atee dhufee achi gubbaa kaa'ee. Arra deebi'ee uummatuma isaa achi gubbaa kaa'e kana nyaachuu jira, tumuu jira, fixuu jira. Rakkoo keessa dhaquu jira. Abiy Ahmed kun tokkummaa bara 2018 qabachuu ture sun laalme, tokkummaa uummanni Oromoo qabaachuu turan, confidence qabaachuu turan sun, power qabaachuu turan sun, Abiyyi kana hundaa'u caccabsee ilmaan Oromoo aangoo isaatiif jecha ilmaan Oromoo hunda, jajjabaa Oromoo kaan mana hidha guuree, kaan fixee, kaan ajjeesee, hagalee hunda fuudhee cinaa hidhee cinaa ajjeesee, hangi danda'u baafatee gaara seenee jalmarroo wajjin Tigraay dhaqee lola banee, maqaa keenyaan Amaaraa dhaqee lola banee, Oromiyaa irraa eegalee dila kana hunda ka godhu jiru namicha maqaa Oromoo qabatee aangoo gubbaa jiru. Kanaafuu itti gaafatamummaa guddaa nu bira jira jechuudha akka Oromootti waan kana saaxiluu. Namichi nuti jechaa fi miti, Oromoo jechaa fi miti, aangoo mataa isaatii jechaaf waan kana hunda godhu jira. Hay, Oromoon dila kana hunda ka qabsaa'e Abiyyi Ahmed aangoo gubbaa akka kaa'uufi moo akka Oromoon bilisa ba'uufi saba biraa wajjin nagayaa fi wal kabajee akka hojii jiraatuufi, haqa isaaniittis eegee haqa isaatis eeggatee sunii feer nuti saba biraa jibbaa hin qabnu, hojii guddanne, hojii dhalanne, saba biraa nu keessa guddatan hojii guddanne. Garuu yoo waan isaaniitti dheexee isaanis dhiisan, akkuma adda keetiif falmattu isaanis kasaanii falmatan. Kanaafuu akka atis kasaanii hin xuqne, akka isaanis kan hin xuqne irratti wal ta'uu qabdan. Teessanii wal mari'achuu qabdan malee afaan qawweetiin dhaqeetiin Amaaraa balleessaa, dhaqeetiin Tigree balleessaa, dhaqeetiin Oromoo Waaba'oo balleessaa hin danda'amu. Hin danda'amu. Oromoo namtichi kun nu cabsu jira. Yeroo achitti ilmaan miskiinaa gaara kasaa wal lolutti inni asii shishirii deema. Daani'el Kibretii wajjin. Ganda keessa siizoora. Guutuu akka abbaa dhaqa kaameeraa isaa qabatee, TV isaa qabatee deema. Ilmaan Oromoo rakkoo mee balaa keessa jiran mee mucaa xiqqaa tokko, mee mucaa qacaree kana akka wallee remix godhe takka mee haa dhageeffannu, mee akka itti jiruun itti ulfaatte dhageeffannees deebina. Nuuroon harkaa miila nutti baafte biko, Abiyyi koo, nuuroon harkaa miila nutti baafte biko. Dubbachuufillee isin sodaanne rakkoo, shimiyyee koo, callisuufillee barnoota maatte rakkoon. Yoo barbaaddan jaarraa dhibballee nu bulcha, shimiyyee koo, yoo barbaaddan jaarraa dhibballee nu bulcha. Garuu wamaa nyaannu kana nuu qallalcha, shimiyyee koo, garuu wamaa nyaannu kana nuu qallalcha. Barraayinatiin tokko birrii 100 gale, shimiyyee koo, barraayinatiin tokko birrii 100 gale. Ati mana nyaataa fi nagarre malee, Abiyyi koo, ati mana nyaataa fi nagarre malee. Dur namni birrii 100 washee maxaxa, Abiyyi koo, dur namni birrii 100 washee maxaxa. Har'a birrii isaan namni misaan bitata, shimiyyee koo, har'a birrii isaan ijoolleetu ittiin taphata. Nuuroo nammaattee saahiba taane rakkoo, Abiyyi koo, nuuroo nammaattee saahiba taane rakkoo. Sila garam deemaa jirramee haadhoo koo, Abiyyi koo, sila garam Mee garam deemaa deemuu jirra jirramee mee? haadhoo koo. Mee garam deemuu jirra? Gaaffiidha. Gaaffiidha bara. Daawwattoota keenya, akkuma dhageessan mucaan kun, mucaan dargaggoon kun akka taphaa godhee akka ajaa'ibatti gaaffii dhugaa sun rakkoo uummanni keenya keessa jiru, uummanni keenya akka nyaatee dhuguu dadhabu dadhabe dubbate. Ergaa guddaa dabarse. Uummanni keenya akkanatti haati ilmaan isii, haadhaa fi abbaan ilmaan isaanii nyaachisanii, warri magaalaa keessa jiran nyaachisanii obaasuu dadhaban, warri kiraa keessa jiraatan kiraa firaa kafaluu dadhaban, hojjettoonni mootummaa jiruu jiraachuu dadhaban, kabaadiyaa jiru jiruu jiraachuu dadhabe, nagaheen qabu, achirratti qe'ee isarratti waraanaa deemu jira ga'a. Qe'ee isarratti waraanni deemu jira. Bakka inni jiraatu irratti, bakka inni ilmaan itti guddifatu irratti, bakka inni qotee itti jiraatu irratti. Namicha bar yoo gaafatteen Abiyyi akka fakkaatu hin beeknetu isarratti waraanni deemu jira. Ijoollee xiqqoo amata 14 fi amma 15 Harargee fi Oromiyaa fi Arsii fi bakka hundarraa walii guureeti. Ijoollee bar zamana kaasee fuula isaaniitu hin beekani, fuula zamana kaaseetu hin beekanii bar. Deemaati zamana kaasee qabaa fidaa jeeti ergaa. San booda inni asii shirri shirri isinii deema. Ijoolleen achii waraana, ijoollee amata 15, ijoolleen qacaleen talafaa guddachuu jirtu achii waraana keessa jirti. Biyya hin beekne keessa, lafa hin beekne keessatti shugguxii qabatanii, qawwee qabatanii, obboleen isaanii adda bilisummaa wajjin lolu jiran, faannoo wajjin lolu jiran lafa hin beekne keessatti. Mee ilmaan Oromoo sa'a tanatti maalii fi lafa Amaaraa dhaqee lafa Amaaraa keessatti faannoo wajjin lola? Sababa kanaaf himi. Yoo sababni jiraate bar waa baa'utu ofirraa deebisa. Waa baa'uun maaliif faannoo wajjin lolin? Waa baa'uu fi faannoon kan wal tahan, kan waliin mari'achuu jiran yeroo ammaa kanatti Jawaar fa'aa wajjin, uummata wanni kana wajjin ta'anii, hayyoota wajjin ta'anii wal mari'achuu jiran. Mootummaan maaliif kasa hafa? Akka nageenyi bu'uun fedhu ga'a. Yoo nageenyi bu'ee namni gaafii gaafachuu eegala. Gaafii daabboo, gaafii jiruu ulfaachuu, hee Abiyyi maal godhu jirta jaan. Kana hundaaf deebisaa hin qabu. Namtichi kun shirri kun isa tolee jira. Aangoo sun gubbaa taa'ee Finfinnee fi achi jidduu deddeemu helikoophteraan itti tolee jira. Jiruu bareedu jira jira. Garuu ilmaan miskiinaa achirraa waagaa kafalu jiran. Lubbuu isaanii kafalu jiran. Kamiilli irraa muramee osoo mana hakiimaa hin argatin achumatti keessa ciisu jiru jira. Yaa ilmaan Oromoo, namtichi kun biyya sana diigu jira maqaa Oromoo qabatee. Uummanni keenya jiraachuu dadhabe. Akka Leellisaa Fayyisaa kana fa'aa gizee Jawaar rakkoo Oromoo dubbatu gabbee Jawaar fa'aa arrabsuu fedha. Aboo, akkam nagee feeteeti? Nagee qabda, Fayyisaa Leellisaa? Basalaam no? Maal taate hoo? Hayi. Bar yoo nageenyi dhufe, yoo inni haqaa dhufe, waan inni hatee jira na fakkaata, waan sunniitu narraa fuudhamaa jee yaadaa bara. Aboo, lubbuu namaatti boo'u jira, qabeenya haasota. Kanaafuu uummata Oromoo, bakka jirtanii wal mari'achuu qabdan. Bakka jirtanitti. Haalaatis ala wal mari'achuu qabdan, kan biyya keessa jirus biyya keessatti akkamitti mootummaa kana ofirraa ari'uu dandeenya. Kun mootummaa miti, Abiyyi qofa silaa mootummaa ta'e bara kanaa miti jara. Hayi. Kanaafuu namtichi kun deemuu qaba biyya kanarraa, ni aarina, ni deema. Nutis wanni isaa guyya guyya gabbaasna, hanga inni aangoo gadhiisuu hin dhiisnu. Deemuu qaba namtichi, ifiif malee biyyaaf hin yaadu waan takka illee. Biyya teenya ajjeesee jira. Biyya sirna hin qabne godhee jira. Biyya heeraa fi seerri keessa hin jirre godhee jira. Biyya namni dhaqee ummaa isaa gaafachuu hin dandeenye. Warri takka takka bakka waraanitti deemu jiru Wallaggaa keessatti, warri isaanii nagee qabu moo qabanii hin beekan. Kabaadiyaa keessa dhaqanii gaafachuu hin danda'an, maaliif waraanaa jira gaa. Inna akkana, kanaafuu itti yaada, wal mari'adhaa, hayyoo keessan dhaggeeffadhaa, jala deemaa isiniin jaa. Galatoomaa, yoo isinii tole like naa godhaa, subscribe naa godhaa, yaada yoo qabaatanis comment jala naa kaayaa, nageenya tura, yeroo bareedaa na dabarsaa.